faallaa ta'an kan irratti mari'anna jechuudha. Kanaaf gabaabsinee ilaaluu yaalla. Mata dureewwan bu'uuraa jechoota wal fakkaatoo yookiin afaan Ingiliffaatti akkas biratti ilaaltan synonyms and as biras jiru antonyms jechoota faallaa ta'an wal bira qabnee ilaaluun barbaachisaadha. Kun afaan baruu keessatti jechoota gosa adda addaatti hirree yoo qayyabanna ta'e haala salphaa ta'een barachaa deemuu dandeenya jechuudha. Synonyms jechuun jechoota afaan Ingiliffaa keessatti wal fakkaatoo ta'anii garee tokko keessatti ramannee haala sanaatiin qo'annaadhaaf akka nu mijatuuf garee tokko keessa keenya ilaalla. Jechoota faallaa ta'anis antonyms warra afaan Ingiliffaatiin jennu haala kanaan ilaalaa deemna jechuudha. Adjective har'a kan ilaallu synonyms ta'anii jechoota adjectivii ta'anii yookiin afaan Oromootiin ibsa maqaa jennee warra beeknu isaaniin ilaalla jechuudha. Kanarratti egaa core linguistic concepts yookiin jechoota synonyms yookiin wal fakkaatoo antonymsis faallaa yeroo ilaallu commonly maa'inni wanti asirratti yaadni ka'uu danda'u kan jedhu yoo ilaalle words in English in afaan Oromoo that convey identical jechuun wal fakkaatoo jechuudha or highly comparable semantic meaning jechoota hiikkaatiin walitti dhiyaatan ibsuudhaaf kan itti fayyadamnu jechuudha. Understanding synonyms boosts speech precision and enhances creative writing capabilities. Dandeettii barreessuus haa ta'u haala dubbii keenya keessatti jechoota hedduu akka nu barru nu gargaara. Jechoota proper ta'an yookiin bakka galumsa isaaniitti galuu qaban haala sirrii ta'een akka nu fayyadamnuufis nu gargaaru jechuudha. Antonymsitti yeroo dhufnu jechoota faallaa ta'an kan agarsiisan yeroo ta'u as biratti akka ilaaltan words that sit on direct opposite ends of spectrum with both descriptive language. Antonyms help clarify comparative benchmark and build crisp conceptual boundaries yookiin hiika faallaa jechoota qaban garee tokko keessa keenye irratti qayyabachaa deemuudhaaf kan nu gargaarudha jechuudha. Mee jechoota adjectives jennee sila keenye keessumaayyuu saayizii yookiin hanga wanti tokko ga'u kan ibsuudhaaf itti fayyadamnu ibsa maqaa jennee afaan Oromoo keessatti kan beeknu jechuudha. Haala kamiitiin itti fayyadamna kan jedhu amma fakkeenyaaf big, tall, wide jechuun kun almost synonyms jennee kaataagorii yeroo laannu walitti dhiyeenya konseptii walitti dhiyeenya qaban waan ta'eef galumsa isaa yoo beekne yookiin hiika isa kamtu isa kamitti aanaa yookiin walitti dhiyaata kan jedhu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Big afaan Oromootiin direct translated yeroo ta'u yookiin hiikkaadhaan yeroo ta'u guddaa jechuudha. Jechoonni big wajjin wal fakkaatan yookiin synonymsii ta'an afaan Ingiliffaa keessatti large, huge, vast warra kun vast yookiin bal'aa jechuudha. Antonymsiin big immoo jalatti taa'ee jira yookiin faallaan big yookiin guddaa kan jedhu small, teeny kan jedhu jira. Xiqqaa jedhee immoo afaan Oromootiin taa'ee jechuudha. Bal'aa faallaan isaa immoo xiqqaadha. Large, small, huge, teeny jenneetu haala kanaatiin jechoota kana gareetti dhumnee qayyabachuu dandeenya jechuudha. Tall jechuun dheeraa jechuudha. Kanaaf jechi wal fakkaataa afaan Ingiliffaa keessa jiru tall wajjin hiika wal fakkaataa kan qaban high, lofty, elevated yookiin ol ka'aa kan jedhu ka'aa
jechi faallaa yookiin antonims jedhu immoo short, low lying yookiin gabaabaa jennee afaan Oromoo keessattis Ingiliffa keessattis compare goonee kaa'uu dandeenya jechuudha. Ol ka'aa yookiin gabaabaa immoo faallaa isaati jechuudha. Wide bal'aa ammas biratti akka ilaaltan big guddaadha, tall dheeraa, wide bal'aa. Synonyms in wide broad, spacious yookiin dheeraa. Antonyms narrow, tiny, restricted yookiin dhiphoo kan jedhu hiika akkasii of keessaa qabachuudha. Inni biraa appearance yookiin haala taa'umsaatiin yookiin wanti tokko fakkiisaa agarsiisuudhaaf kan itti fayyadamnu yeroo ta'u, beautiful kan jedhu afaan Ingiliffaa keessatti adjectiviin yookiin ibsi maqaa beautiful jedhu bareedaa yookiin bareedduu jennee jechootatti fayyadamuu dandeenyudha. Hiikni synonymsiin yookiin hiika wal fakkaataa beautifully wajjin qabanii afaan Ingiliffaa keessatti pretty, gorgeous, stunning, attractive kan jedhu akka synonymsiitti kan ta'an yeroo ta'u, antonyms afaan Oromoo keessatti immoo synonymsiin isaa bareedaa yookiin bareedduu kan jedhuu fi miidhagduu, miidhagaa, bareedduu kan jedhu akka synonymsiitti afaan Oromoodhaafis ta'uu dandeenya jechoota wal fakkaatan kan ta'udha jechuudha. Beautifullyidhaaf faallaan isaa immoo jecha afaan Ingiliffaa keessatti ugly jennee beeknudha jechuudha. Afaan Oromoodhaan faallaa bareedaa, fokkisaa yookiin fokkistuu, bareedaa, bareedduu akkuma jennee faallaan isaas haaluma kanaan ta'a jechuudha. Here words which have similar, almost similar meaning with ugly is unattractive, plain, hideous kan jedhu afaan Ingiliffaa keessatti hin ta'a jechuudha. Afaan Oromootiin al jechuun faallaadha kan inni agarsiisu. Al bareedaa yookiin bareedaa kan hin taane jechuudha. Fokkisaa yookiin fokkistuu kan jedhu hiika akkasii of keessaa qaba jechuudha. Inni biraa emotion yookiin miira keenya yeroo ibsinu jechoota nuti itti fayyadamnudha. Happy gammadaa yookiin saala dhalaadhaaf immoo gammadduu jennee itti fayyadamuu dandeenya. Synonymsiin jechi happy jedhu glad, joyful, cheerful, delighted kan jedhan jechoota happy wajjin wal fakkaatanii interchangeably itti fayyadamuu kan dandeenyu jechuudha. Afaan Oromootiin gammachuu, ilillee, gammadaa kan jedhu jecha happy jedhu wajjin almost kan wal fakkaatan jechuudha. Faallaan jechi happy jedhu immoo sad, sorrowful, gloomy, gaddaa, yaaddaa kan jedhu of keessatti kan qabatudha jechuudha. As bira immoo angry, aarii wajjin aaree kan jedhu afaan Oromootiin haala sanaatiin hiikuu danda'ama. Synonymsiin angry wajjin deemu mad, furious, naked, annoyed kan jedhu jechoota wal fakkaatoo haala kanaatiin kaa'uu dandeenya jechuudha. Afaan Oromootiin kana wajjin kan hiikaa wal fakkaataa ta'e ta'uu danda'u dheekkamaa, mirreedhaa, aaree kan jedhu hiikaa jechoota kanaa ta'e jechuudha. Faallaan kanaa immoo calm, peaceful, cool, tasgabbaa'aa kan jedhu afaan Oromootiin immoo kaa'uun danda'ama jechuudha. Haala kanaatiin jechoota hedduu qayyabachaa deemuu danda'ama jechuudha. Speech and motion sochii wajjin yookiin haala dubbii wajjin immoo jechoonni wal qabatanii ka'uu danda'an
Fast ariifataa yookiin saffisaa jechuudha afaan Oromootiin. Ingiliffaan synonymsiin yookiin jechoonni wal fakkaatoo fast wajjin wal fakkaatanii fayyadamuu dandeenyu. Quick, rapid, swift, speedy kan jedhu jechoota kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. Karaa biraatiin afaan Oromootiin saffisaa, ariifataa, saffisa qabeessa kan jedhu fast jecha jedhuuf akka hiikkaatti fudhatamuu danda'a jechuudha. What is the opposite of slow or antonyms of slow? It is fast. Slow dhaaf immoo kan wal fakkaatan sluggish, gradual, slow moving kan jedhu ta'a. Afaan Oromootiin immoo laafaa, tariyaa, suuta kan jedhu hiikkaa akkasii qabaata jechuudha. Temperature and environment wajjin immoo jechuun wal qabatan ho'aa kan jedhu afaan Ingiliffaatiin hot jennee kan beeknu jechuudha. Oppositiin isaa yookiin antonymsiin isaa maa inni coldidha. Words which have a similar meaning with hot is warm, scorching, boiling, heated kan jedhu synonymsii isaa jechuudha. Afaan Oromootiin ho'aa, gubaa, hawwituu kan jedhu kaa'a jechuudha. Cold, freezing, chilly, qorraa, diilallaa'aa kan jedhu afaan Oromootiin immoo haala kanaatiin ta'a. Cold, qorraa yookiin diilallaa'aa, afaan Ingiliffaatiin chilly, freezing, icy, frosty kan jedhudha. Oromoo synonymsiin isaa immoo diilallaa'aa, cabbaa kan jedhu cabbii, diilallaa'aa. Antonymsiin isaa hot, warm, burning, ho'aa, gubaa kan jedhu hiikasaa haala kanaatiin kaa'uu danda'ama jechuudha. Vocabulary, power and status. Statusii kan agarsiisan yookiin powerii kan agarsiisan immoo reach, afaan Oromootiin reach jechuun spellingii isaas ilaalaa deemuun barbaachisaadha. R-I-C-H yeroo ta'u dress yookiin qabeessa. Afaan Ingiliffaatiin reach wajjin jechuun wal fakkaatan wealthy, affluent, well off, prosperous kan jedhu jecha reach wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Faallaan reach afaan Ingiliffaa keessatti poor, needy, impoverished kan jedhu yookiin hiyyeessa kan jedhu kaa'a jechuudha. The opposite of rich is karaa biraatiin immoo as bira taa'eera, poor jedhee kaa'eera. Jechoota kana wajjin wal qabatanis as bira taa'aniiru jechuudha. Strong, jabaa yookiin cimaa jechuudha. Afaan Ingiliffaatiin jechi strong wajjin wal fakkaatan powerful, mighty, robust, tough kan jedhu kaa'a jechuudha. Faallaan kanaa immoo strong is weak, fragile, feeble, laafaa, dadhabaa kan jedhu immoo haala kanaatiin kaa'a jechuudha. As biratti we have English word afaan Oromoo, synonyms both in English and afaan Oromoo, antonyms asuma biratti kaa'eera. Afaan Ingiliffaattis afaan Oromoottis jechuudha. New, haaraa, modern yookiin ammayyaa jedhee kaa'a wal fakkaatina isaa jechuudha. Faallaa isaa immoo old yookiin moofaa, clean, qulqulluu, jechi wal fakkaatu afaan Ingiliffaatiin pure kan jedhudha. Innis qulqulluu kan jedhudha. Faallaan isaa immoo dirty yookiin xuraa'aa. Jechi inni sadaffaarra jiru wise, beekaa, jechi wal fakkaatu beekaa yookiin wise wajjin kan wal fakkaatu immoo smart yookiin qaroomaa yookiin qaroomoo jennee kaa'uu dandeenya. Faallaan isaa immoo foolish, gawwaa kan jedhu jechuudha. Heavy,
ulfaataa wanna ulfaatina qabuuf kan itti fayyadamna. Heavy ulfaataa or dense cimaa. Faallaan isaa immoo light yookiin salphaa kan jedhu of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf jechoota haala kanaatiin itti fayyadamanii kategoraayiz gochaa barachaa deemuun afaan haala salphaatiin akka inni barannu waan nu gargaaruuf haala kanaatiin afaan Ingiliffaa keenya fooyyeffachaa deemuu dandeenya kan jedhudha. Barumsi har'aaf isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata.